Oh, yaa ammaatu gurbaan kun qullaa baay'ee gira. Qullaa baay'ee naa yaa ceerranii namni dhiira cufee banne. Bismillaahi. Tan irra dhowwuu malee badi. Itatti daawwachuu feetu moo akkam eessarra lakki lakki isin jenneelle. Bada baaliyaa kee. Ati nam guddaa waan karran gammadin. Mee gorsa dhaqe. Ijoolleen tun labda gorsi gorsi hin arganne. Akka nam guddaa dhaqe gorsi. Tawaaba rabbi argatta mee gorsi. Osiin na caqabtu fudhattees naa sawwa. Diddee naa warra jiti. Badituun baalii akka beekisullee ni midhaaddi tun. Irra gorsitee irra fudhatta. Atu fudhachaa hin yaanne meeqarra dhaqe gorsi. Bas bas bas. Abbo. Abbo Bas. kanumallee naa dhiis kan surwaalumallee narraa Waliin hin baasin. haftan. Wal jaalattan waliin haftan. Yommuu kanuma surri mallee ta'u irra lakkiste hoo. Abbo. Abbo. Abbo kiyya. Hmm? Fafayyuma. Fayya. Maali si eessaa gurba waa irraa haftu fincaante qabe. A'aa fincaanii miti. Aja guddoo ta taagaa dudduuba kana. Fincaanii abba abba rabbi jedhu. Waan jajjabduu. Eh. Wanni kun waan jajjabduu lakkatiin keessi seeni. Abbo. Iyyo iyyo nama jaarsaati nam jaarsaati beektaa ofuma xiqqoo achi kan taa'aa ofuma san caqasuu jira. Eh. Wanni sana dhoksitan illee hin jirtu. Waan an argu kun intalaa jidduu teessan seene maan isi maanti jira. Intaltanatti armaan duran si jaalladha. Akkaan. Ar fudhattee nam kanaan deemtiin. Baay'ee. Namni kun inni Eh. nam dalagateen hojjetu Akkaan. ka gartee yaa Har'a hojjattuu nama. Dalagateen hojjetu. Armaatti amma tana intaltana waliin harka. Ayyee. Duraanuu qarayyuu itti himee intaltan waliin sin argine jedheen. Ayyee. Naqatiin ni deemu. Intalaatti himte tuun isin argi waliin isin hin argine intalaatti himte. Intalatti ni himni isatti hime. Akkaan. Eh. Akkaan dubbii. Eh. Ayyee. Amma Eh. naqatiin ni deemuun hundinuu kiyya. Ayyee. Baasii jedheen naa. Warri ka waliin hafuuti. Anaa galti. Surwaal kee kanaa baasti baabara naa baasi. Abbo. Abbo. Eh. Abbo Baas waan baas naa. Waan cufa waan isaa cufa hin deebisaa fi Eeg tablatiin eegame. Anumatu kijibee intaltitu an sarraatanyaa nama kanaati. Ayyee. Sarraatanyaa nama warra isaanii mana isaan hoteelii isaanii dalagaa. Ayyee. Intalti tun ta isaatiin beekaa duuba isin man nan midhaaddee yennaani. Akkaan. Guyyaa tokko gayyaamee kijibee hoteeliin kunillee kiyya gorofaan kiyyallee kun cufti kiyya abbaa kiyyan naa kenne jedhee kijibee akkas intalti duuba na jaalattee na faana gad deemte abboo hin balleesse. Ammaa tana na haa dhiisu uffatuma kanniin callaa narra haa dhiisu galeetiin gad deebisaa fi. Akka ati dubbate kan garta. Namsirraa na feeta beeta. Ambati sila bokkuu kanaayyuu si qabuu fedhe sila. Si qabuu fedhe sila. Siin ijjeetu fedhe sila. Akka inni si kadhatuu miti. Irra naa baas. Qara. Hin deema. Fulaan irraa baasaa. Fula ceeraa. Duubayyee. Ayyee. Akki kullee naataniti. Ayyee. Akki ati tolchuu jirtu kuni karaa guddaa kan keessa akka ijoolleen xixiqqoon cufu jirtu nam guddaa ganga waan kan cufirra yaatu malee. Inni hoo ka gaalfireenditti narra fudhate. Inni beekta dhossee sirraan fudhate dhossaan sirra fudhate duuba akkan tochuullee malle. Duuba ati inni yaadhabe. Akka aadaa qabeettuun gargar nu baas baaba. Akkana Ayyee. hin beekatu natti san gargar baasa. Ayyee. Intal yoo akkan waa kan guldeemte akkan taate akkan uf tottolchite akkan taate akkan seera qabda akkan mata kun lolaaf kan keeyyatte akkan ta'e akki ati wanti waan ta'u jirtu beekta ati waan ta'u jirtu beekta badisi namni sila bokkuu kanaan qabanii jeessanillee si ilma kiyyaan ti malee waan si tolchu sila ati ilma kitaa sila waan asi buusu silaan garre abbo kiyya mee ol fudhadha. Ishi abbo galatooma ulfaadha. Ol fudhadhe mee gara. Ishi ayyee. Anuun weessa sirra baasa akkan hin ta'ini. Ma. Ol fudhadha akka tasaa. Ayyee ayyee. Galatooma. Caqasa. Ayyee. Qoosaniitiin. Hiika gadarmanatti. Ayyee. Si nyaadhu ani. Korooma baananii illee hin qabu. Caqas wasitti hima. Amma ma dikkaywwadhe ta'u. Caqas nam guddaa keeyyachisaan nam jaarsati. Yoo an caqas hin jenna caqas. Kabajum kan keetiif caqasa ayyee. Akki kun akkaaniti. Si galtee? Ayyee. Caqasa sani kun lamaan. Namni nama jaalatu. Kwanza waan qara waan dharaatiin nama hin jaalatan. Ayyee baaba. Jaalaltii waan rabbi nam kee kaa'u. Ayyee. Akkasuma akkasiin. Dhugaa. Jaalaltiin ammallee qaanqee nama isin irbuutullee hin beekan. Ayyee. Intalta yoo silaa jaalatte ka gurbaa kanaan waliin jiranii galte. Gurbaan kun jaalkeeti. Nama waliin jirtanii dhibaaf dheefe waliin jirtanii akkan tochuu mala waan qaraa. Betta abbo. Si galtee? Intalti tun akka isiin midhaadduun argitaniin tanumaaf diqqoo onnee na hatte. In beek intal waan qara wanni badduun ijoollee nadheeni. Namni dhala bada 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 namni walti nam balleessu warra. Yaa nama walti balleessitan yaa nama walti fixan. Yoo ka gurba kanaan jirta ma sobda. Magul deemta. Beesse addunyaa tan caqasa. Beesse mallaqee faayidaa hin qabu. Nama gamii hagamii mattress wal fuudhee kan wooma hin qabne mattress maal jettan firaashii firaashiin aanse firaashiin jalqabate. Eh? Firaashiin jalqabatanii amma tan rabbi walitti kadhatanii kunno taajira gam. Yaani rabbiin guddaan waan guddoo akkasii kenneef amanta yoo atalaalte hin ammintu. Hin amminta akka warri wanni firaashiin aanse. Si galtee waan namu wal soban kan nu akkan qaba an akkan qaba ebelu waan ati agartu kun garta kun hin garta gaari kun sijji maala kun maala kun sobi kun wama namaan ba'u. Dhugaa walitti hima yoo si jaalatta si jaalatte rabbi guddaa si Yaa jaalatte. barumsa naa ta'e amma achi Bas. namuu ittiin deebi'u. Yaa Ee yaa waan sooma yaa dharaa nama barumsa naa. soban nama soba kan lakkisa ijoollee dubaraan sobina isanillee yoo ijoolleen dhiiraa isan sobti Armaan booda lamaa sadii fikir ufir deebii. Amma achi nama ijoollee saahibatti yaatti illee itti himaa akka dhalaa hin somne. Dhalaa waa hin qabne waa qaba jettanii akka hin somne nama. Dassaaniti. Sawaayi. Yoo isiin akka ati waan ati qabduun kan si jaalattuuti yoo ati homaa hin qabsiitu hin qabne. Si galtee? Hayyee. Atillee hin caqasi. Intala jaalatte. Si galtee? Wanni ati jalqe wayii irra baaftuuf illee hin jirtu. Namni harmatan makkoosa guddoo ta'elleen isi. Wayaan tiyya bitta. Kataatuti diit keessatti irra baasuun illee hin malle. Naqaqtii. Sawa Naan hin kataatuti gaafatin. alleen ka jaalkiyya ufuma naqan ufuma naqan waliin gallaani yana as turte beektaa hin as turteef waliin galtanii diit keessatti asuuki kana eebesuu malle. Si galtee duuba intaltiitullee guddoo rakko namni qaraatti silaa biilii nuu malte intaltan gurba kanaaniti tan ee intal ati nam ceera foqoo qabuullee hojaan akkan laha. Akkan uf ceersuu mal jidduu dhiir lama. Si galtee? Amutaan waan haa taatu. Si amutaan arma deemtee maqaa ijoollee tanaallee hin dhahin. Abbaan jidduu tan lamaa ijoollee tan lamaa keessaa si jaalati. Ka dhufee war keessaniitti dhufee si halchuuti. Abbeetii faatee xiqqa si himuuti. Maamboo namni huurkee yaatana. Rabbi illee ni fedhu. Rabbiin maan? Ife wal sobanii jedhan tan ife dasaaniti. Atu an bokkuu kan mata keessin an bokkuu kanaa sin ijjeemne meeq fuula dhufteef deebi walla warra keessanii deebi. Abbaan si jala akka dhuftee si dhuftee si argi. Washeen sina malaal. Eh? Madaaddi beektuun badi. Allahu akbar. Badi dhuga ijoollee wal dhabsiiftanii tanuma. Badi allee yoo sila duraan arga kanumaani. Oh oh. Or. Caqasa. Maan haasoftan? Maan haasoftan? Eessa midhaaddetti isin amtan nu bira deem. Iyyo nam midhaagin midhaagee maama. Sun waan bakka Uumaa rabbiitiin rabbi tuume. Du'ee kijibee beektaan ta'e midhaaguma isii tanatti akkanatti mataa kiyya gara na galchee waan ta'u yoo wallaalee. Abbo midhaagumi fuula hojii hin qabu. Midhaagumi qalbii. Akkaan. Onne. Akkaan. Kanaafuyyuu hin midhaaddin jedhanii lakkis. Dhaab nurra sun. Yaayeetti. Gorsum nu kennitu nu dabre. Amma waan isan taatanii. Ayyee. Alleen dhiira beekta sila waan midhaadduu nu marga. Adoo jaarellee. Galtanii? Amma waan taatan kophee itti kenni qara. Itti kenni. Akki kun akkaan itti nam kophee malee jiru. Kabachum keetiif itti kennu malee sila hin Akkaan. kennitu. Duuba Abbo galatooma. ani Jaarsa saniiti. ariyaa abba kiyyaati tanaaf itti kenna. Akkaan. Duuba waan isan taatanii na caqasa. Isa waliin galtaniin dhagaa kun akka ati wayyaa irra baasiti. Waliin galtanii iyyuu. Dhuga yaa wal isan dhabsiifte intalti. Akkanum namni uwwaa jarii uwwaa akkanuma wal nam dhabsiisa. Ammoo akka nam gugurdaatti mata kan keessaa waa qabachuu maltan. Si galtee intal dubiraa teettanii walillee hin dhaanina walillee hin balleessina. Namni uwwa kun ammoo ta'u wal isaan walti isan balleessee ammoo inni achi akkan deemee isaan kobala. Dhuga moo dhaar? Dhuga dhuga. Isan qofaatti hojii ammoo ta'e isan wal balleessitan jettan. Dhuga. Akka reefu isan watti batuu jirtan harkuma jitee. Homaa jette. Wanni isin jette yaa irra si dhowwarte. Gurba kan irra si dhowwarte. Kadhadheetu dadhabe waa takka namaa. Baas akkas ree. Mata kee wakayyadhaa. Iddeebitanii atilleen nam qar waliin galta wal qayyaanuu iyyuu mallee dassaanitu dassaa miti. Wal qayyaanee hojja kun bayi an jalaa wataa yoo kun akkan ta'e akka obboleeyyanii qubachuu maltan. Akkasuma akkasiiniti Akkas. akka obboleeyyanii qubatanii yoo waa jiran abboo intaltatte san abboo xiqqoo yoo ilaatti na ejjaa akkasiiniti. Tan lakkan fuudhuu fedha ta'um dhibiyoo sii barbaanna jettanii akka obboleeyyanii maan taatan. Walii barbaaddan akkasuma akkasiiniti. Ati faan namni harkaan jal jiru sila akkana ta'u mallee Dhugaa. ati namni akka kee beeku. Dhugaa abbo sarara dhugama Ee. galatooma an sarraatanyaa isaaniiti. Duuba intala tanatu yoo isii guyyaa lama utuu hin argin ooleeyyuu lafa kanan naan mara. Amma eegi ammaa. Baabaatiin Amma kabaj eegi qaba. ammaa hojja ati guyyaa lama hin arginu hin ooltu. Amma du'iyyuu amma hin gartuu bitaa. Oo fijjeessu fayitu fijjeessi. Akkiin hin jiru akkana. Yaa san gorsanii. Anini kabaji kan kee ishimee ishima tante gartee birba hin dabru. Akkaan. Wayaan deebisee miti. Akkaan. Inni baadoo ija jaalat intala ija jaalat ka waliin deemaniiti. Yaa obbaasee yoo bita. Yaa obbaasitiin Yaa obbaasiin taltana abbaan jaalati. An beekta arduun kan qubadha. Naannoo takkee qubadha beekta. Isa nu margaallee. Intala abbaan jaalat karaqee warreen warri isaanii halchuuti. Sillee adoo isa taate abbaan duraattu sablatee jedhe. Bas yoo abbaan kenneef ka kennuufi. Amma maammoo urkeessa yaatan tana gartee rabbiin guddaallee hin fedhu lakkisa. Dhalaan akkuma kan walti nam daraa. Akkaan. Atin kabaj qabdu qara. Ee. Ee. Obboleessi kiyyallee ya bira deemeef. Biraa olii yaa. Bira deemeef. Ee akki kun akkaaniti. Ya bira sii deem. Ee. Dalagaa tanteellee waqti tasa hojjettee. Ee. Bira sii deem. Bas. Obbaafadha. Ammoo isiin haadhiiska. Isi sii dhiisa. Badaa kan bokkuu kan mataan dhamu akkam tochama. Si waliin galfeetan yaa yaa sii dhiise. Yoo feete dhaqee fuudh. Du'u jira. Ee. Atees deemuu jirta. Ana. Ee. Ani bakku jii deemu jira. Ayyee deem. Beendiin. Dasaa Atoo. galatooma. Atees deemuu jirti. Intalaan walii yaa'u jirtan reefu. Ee. Intalti akkan deemte geerfaan deemta. Been deebi akkarran deebi. Garanumaan Ee akkanum deebi nu as walumaa jaana. Ee deebi yoo. Garanumaan deemi. Hin deebiin. Been. Gurbaa sun gul deemu waliillee hin dhaanin aduu. Ee. Ar badii san gul deema ree. Na dhaqa. Badii midhaatti maarree futuu manuu akka daawwadhu sunu Allahu akka. Isa soofi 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 Allah. Badii eegme jaarroleen qara mal qabdi abbaa dhaqee abbaan dubbadha. Soofi! Soofi!